Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Jamsii Oromoo, akkam nagaa jirtanii? Fayyaa warri biyya keessa, biyya alaa, idil addunyaa jirtan hundinuu akkam nagaa qabdanii jirtan? Baga jiraattan. Maaliif jirtan? Heloo kana jirra. Guyyaan har'aa keenya hojii kana qabannee jirra. Akkasi nagaa qabdan. Jalqaba irratti subscribe, like, comment, share godhuudhaan nu gargaaraa isiniin jenna. Wal haa guddifnu, nu guddisaa. Youtuberoota haarawaa amma lafaa ka'uu deemu yoo isin nu jajjabeessitan, yoo isin nu guddistan, insha Allah waan haarawaa isinii qabannee dhufuu dandeenya. Garuu erga mana yeroo ji'a 2 akkana ga'ee jira. Subscribe ni kiyya kana achi jira. Maqallee himuu nan qaanfadha. Ofitti hin dubbadhu. Osoo Oromoo dila sana. Mee gaduma seenii, namni Oromoo taate nama maqaa Jamsii Oroo uf jalaa yoo arguu baatte anaa isinii adabama. Mee ilaalaa usaa dhaqaadha. Hayyuu Oromoo, beekaa Oromoo, haarawa, komediyaan maal hunda warra diraamaa hojjetu hunda isaanii ol ka'eetin. Hiyyaakum jeekin isin qeebalaa, garuu isin huma nan guddisne amata meeqa guutuu. Akkasii wal haa guddisnu, wal malee maal qabnaa? Youtuberoota jaraa laalame, youtuberoota gadi soddaa kana ardhuma banaa, ardhuma guddata. Nuti yoo wal guddisne hoo? Akkasii asumaan warri YouTubeii akka viidiyoo itti maxxansinuu fi akka hoga gadhiifne nama hedduu bira ga'u waan nu gargaaru yoo beektan, namni gurra gurdaadhaa yoo qabaattan, commentii jala nu barreessaa. Akkana isiniin jenna, nu jajjabeessuu warri feetan commentii jalatti nu barreessaa. Akkana gootee yoo akkana goote ni guddatta, akkas gootee yoo akkas gootee akka nama hunda bira ga'ee viewun isaa ol ka'u si gargaara jettanii waan yaaddan naa barreessaan isiniin ja'a. Asumaan daa'ii kara hojii keenyaa waliin. Biyya Su'uud Arabiyaa kana gaa. Ni ooqaa yoo jettan, amma kunoo marga kana kaluma nu baasinaa duru har'aan kana oolagee kana mataan gaggara jedhee siin ja'a. Hunda keenya egaa waan biyyaa beeku qaba. Ilmi namaa kun hundi kaayyoo biyyaa beeku qaba. Kaayyoo keenya Rabbi galmaan nu haa ga'u. Akkasi gaaf tokko mee insha Allah yoo Rabbi jee torbee kana keessa illee taate waan na gaafatuu barbaaddan isinii guyyaa isinii qaba. Commentii irratti viidiyoodhaan isinii dhufa. Isin immoo commentiidhaan waan na gaafatu barbaaddan akka naa barreessan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Kabajamtoota fi hordoftoota Jamsii Ooroo isiniin ja'a. Akkam nagaa qabdu, jirtu? Ee miskiina wallaahi. Abbaan fardaa ni boona yoon sitti gore deessi, wanni boonanii nu jiidha, jarraa akkataa jabeessi. Humna uleen sibiilaa, namni jarraa akkatu dhiiraa, namni jarraa akkatu dhiiraa. Eeywa, namni jarraa akkatu dhiira, fayyaa qabaatteenna. Ee aboo, dubartiin teenyas gaa warri mana arabaa keessa oowwa fi qabbana kanaan dala idan Rabbi isin haa gargaaru isin jenna. Nuti amma warroonni dhiiraa kun badoo, kun madraa, kun re'ee, kun gaala akkas dalaganna. Arabni guyyaa keessaa torba lama sadii nu bira dhufa. Haga tokko nurraa achi deema. Isaan gaa amma warri mana madaam hojjetan gaa halkan wa guyyaa irra dhaabbatanii wallaahi dandeettii qabanii, Rabbiin jazaa isin haa kafalu, uf guddisumaa fi haadhuma abbaa keessaniif nuuf jecha biyyaa baatanii. Akkasii jajjabaadhaa, Rabbi jazaa isin haa kafalu, madaam qimamoch isin jenna. Saniifuu subscribes nu godhaa gaa warri afaan Amaaraa danda'u, saree afaan Amaaraa dubbadhu. Silaa afaan dubbatummaa rakkoo qabdi. Oromoo ta'e, warra Oromoo ta'ee afaan hin beekne qabna. Akkasi gaa'e. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ብያችኋለሁ። የኢትዮጵያ ነው የአማራ ኢትዮጵያ፣ ውዱ ኢትዮጵያኖች፣ አፋን ኦሮሞና አፋን አማራ የምትናገሩ ሰላም ናችሁ? አለና መጀመሪያ ላይ ቤተ ስትገቡ ጀምሲ ኦሮ የሚባል ግቡና subscribe፣ like፣ comment፣ share አድርጉ። ከዛ በኋላ ቤተሰብ ሆኖ እኔም አረጋቸዋለሁ እናንተም አርጉ ብያቸዋለሁ። ያው ወደ ጎን አድርጉልኝ የቃላት ቅሬታ አለ ራያ አባ መጫ ረዲየላሁ irraa haa jaalatu Rabbi። ወደ ጎን አድርጉልኝ የቃላት ቅሬታ፣ እንድትላቅስበት አለብኝ ግዴታ፣ ከመጣ መርካቆምኩበት ቦታ የሙእሚኖች maal jedhe akkasi gaa. Assalaamu alaikum yaa ahbaab alkiraam, abdahuula barakaa, bismi rabbil anaam, assalaatu wassalaam alaa. አላህ በፍቃዱ ሰጠን ዲን እስላም jedha። አላህ በፍቃዱ ሰጠን ዲን እስላም፣ አልሐምዱሊላህ በል ፊ ለይሊ ወልአያም፣ ያገናኝን ጌታ በአማን በሰላም፣ በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና ኢላ የውሚል ቂያማ። ወህደሁ ላ ሸሪከ akkas jedhama abbo። ወደ ጎን አድርጉልኝ የቃላት ቅሬታ ብያቸዋለሁ። እንደዛ ነው። Warra afaan arabaa dubbate yoo። أهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام. كيف حالكم؟ طيب، الأخبار، الصحة والأمور، كلكم مظبوط إن شاء الله؟ الحمد لله، كلكم الصحة والعافية. الأولا تدخل بيتي، يقول يوتيوب حقي جمسي أورو، ادخل سوي subscribe، like، comment، share. تحياكم، كيف حالكم؟ العرب والعجم، اللي يكلم عربي والسوداني والسعودي واليمني والعراق والإيران بعد من واليمن بعد ومصري بعد والسودان جي جرامي، كلكم أنا بحبكم كفو. Yaa Rabbi yaa Goytaa koo deebaanaa miti yoo nan jaallusanii dabuun ta'uu ija biyyaa mucayyoonii naafis lubbuun na uumte gargar nun baasin namni. Yoon boo'e gammadu lola lubbuun isiin natti goomtu. Weellisaa keenya kabajamaa fi jaalatamaa Kabiir Barkuu umrii dheertuu riskii bal'oo fayyaa gara Rabbi isaa kan yoo na dhageenye hin dhiisu sagalee isaa achi qaruura sana gara jala alaa lalu fi sagalee boo'ichaa jala fageesse. Uumaa miti kaanumaa dhaggeeffata. Akkas akkas isiniin jenne, artistoonni keenya hundinuu jajjabaadhaa. Jaba jabaadhaa, jaba jabaadhaa. Barattoota biyya koo bilisummaa keessaaf lafeen isaanii jabe. Laal bobo dhaga'i. Namoo laal bobo. Galeessa gowwaa turtanii yaa waboo, saba keessaniif wal quunnamuuf baay'ee rakkattanii. Galaanni kan waaqa abdaatu saba yaa waboo, itti fufi qabsoo. Falmaa kiyya falmataa biyya goota koo jajjabee abuu laal waboo. Abbii laal waboo dhaga'i. Galeessa gowwaa. Abbo viidiyoo isinii dheeressee jira, kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kiyya, isinirraa gabaabsa. Akkas isiniin jenna. Haay haay haay, akkam nagaa jirtan? Baga jiraattan, maaliif jirtan? Dalagaa teenya finnee jirra, na wajjin turuu keessaniif galatoomaa isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.